Akka mooltan oduun ammaaf qabnu kunoo. Itoophiyaan kibxata har'aa erga humnoonni Tigraay naannolee adda addaa qabannee gara Finfinneetti deemaa jirra jedhanii booda labsii yeroo hatattamaa labsitee jirti. Sabaa himaan mootummaa labsiin ni beeksise kun muummichi ministeeraa Abiy Ahmed erga isaan lammiiwwan biyyattii meeshaa qabaniin ofii isaanii humnoota TPLF irraa akka of eegan ibsanii guyyoota lama booda. Kibxata har'aa ganama aangawoonni bulchiinsa Finfinnee jiraattonni meeshaa waraanaa of harkaa qaban galmeessuudhaan naannoo isaaniif eegumsa akka godhan beeksisaniiru. Labsiin yeroo hatattamaa erga TPLF guyyoota dhiyoo magaalaalee hedduu qabachuusaa beeksisee Finfinneerraa kiiloomeetira 380 irratti argamuusaa beeksisee booda labsame. Itoophiyaan guraandhala bara 2018 baatilee 6 utuu Abiy aangootti hin dhufin dura labsii yeroo hatattamaa labsitee turte. Uggurri sa'aa kaa'amee sochiin namaa uggurame kumaan kanneen lakkaa'aman illee hidhamanii jiran. Manarra naanna'uudhaan sakatta'iinsi geggeessamaa akka ture yoo ta'u kanneen jeeqama uuman illee to'atamuu bulchiinsi magaalaa Finfinnee beeksiseera. Jiraattonni naannoo isaaniitti walga'anii naannoo ofii eeguu danda'us jedhee jira. Kanneen meeshaa waraanaa of harkaa qabaniif naannoo isaaniif eegumsa hin goone garuu meeshaa qaban mootummaa yookaan firoottan yookaan hiriyoottan isaaniitti akka dabarsan illee gaafatee jira. Akka seera daldalaa kutaa 5-6A-3 kan bara 1974tti Itoophiyaa Giiniif Maalii biyyoota uffee Saharaa gad jiran keessaa dantaa agawaa kanneen argataa turan keessaa baasuuf yaadan qabu durseen beeksisa jechuudhaan pirezidaantii Joo Baayiden dubbatanii jiran. Yaada isaanii kanas mana maree bakka bu'oota uummataaf akka raggaasisuuf dhiyeessaniiru. Tarkaanfii kanan fudhadhu Itoophiyaa Giiniif Maaliin seera agawaa kutaa 104 irra taa'ee isa jiru ulaagaa guutuu dhabuu isaaniitii jedhan. Kunis Itoophiyaa keessatti dhiittaa mirga namaa sadarkaa addunyaatti beekame raawwatamu, Giinii keessaa immoo olaantummaa seeraaf eegumsi godhamuu dhabamuu akkasumas siyaasa hunda hirmaachise guddinni walitti aanee jiru argamuu dhabuu isaati. Maalii keessaa olaantummaa seeraaf eegumsa gochuu dhabuu, siyaasa hunda hirmaachiseef mirga hojjettootaa akka sadarkaa addunyaatti beekannaa qabu eegamuu dhabamuusaa akkasumas dhiittaa mirga namaa sadarkaa addunyaatti beekame beeksisuu dhabuudha. Mootummaa Itoophiyaa Giiniif Maalii gidduutti marii cimaan geggeessamuyyuu mootummoonni kun yaaddoo Yuunaayitid Isteets ulaagaa agawaa guutuu dhabuu isaanii ilaalchisee jiruuf waliigaltee agarsiisuu dhaban. Akkuma kanaan amajjii 1 bara 2022 qabee Itoophiyaa Giiniif Maalii biyyoota sagantaa agawaa irraa dantaa argatan keessaa baasuuf yaaduu koo isinan beeksisa. Mootummoonni Itoophiyaa Giiniif Maalii fooyya'ina walitti aanu ulaagaa agawaa guutuuf agarsiisu yoo ta'an hordofuu ittan fufa jechuudhaan pirezidaantii Joo Baayiden dubbachuu isaanii White House beeksisee jira. Embaasiin Yuunaayitid Isteets kan Finfinnee jiru Ameerikaan talaallii Pfizer kan COVID-19 doozii miliyoona 1,552,590 Itoophiyaadhaa akka gumaachitu ta'uu labsitee jirti. Yuunaayitid Isteets talaalliiwwan kana nageenyi isaa eegamee qixxummaan kaka'umsi siyaasaa utuu keessa hin jiraatin lubbuu oolchuu qofaaf ergiti. Gumaachi haaraan kunis baatii adoolessaa bara 2021 qabee lakkoofsa talaallii COVID-19 Yuunaayitid Isteets Itoophiyaaf kennite miliyoona 19 ga'ee jira. Talaalliiwwan Pfizer kun onkoloolessa 27 karaa walta'iinsa oomishaaf raabsii talaalliif qorannaa COVID-19 ka qixxee hundaaf akka dhaqqabu taasisuuf hundaa'e kan COVAX jedhuun dhaabbata daawaa Itoophiyaaf ergamee jira. Ibsi embaasichaa akka jedhetti Yuunaayitid Isteets talaalliiwwan lubbuu oolchu kan COVID-19 kana innaa gumaachitu gammachuutu nutti dhaga'ama. Itoophiyaan fayyummaa uummataa ilaalchisee michuu dhiyoo waan taateef weerara hamaa kanatti duuluuf cina keessan dhaabbachuu itti fufnaa jechuudhaan ambaasaadder Geetaa Paasii dubbataniiru. Talaallii amansiisaa dhiyeessuun meeshaa gaarii weerara kana dhabamsiisuuf tolu. Kanaaf Yuunaayitid Isteets COVAX waliin ta'uudhaan talaallii COVID-19 doozii biliyoona 1.1 bituu akkasumas gumaachuuf cicha qabdi jedhan. Hanga har'aatti Yuunaayitid Isteets talaallii doozii miliyoona 200 miliyoona 20 biyyoota 100 oliif gumaachitee jirti. Pirezidaantii Baayiden lubbuu oolchuuf akkasumas weerara kana adda durummaan dhaabsisuudhaaf talaallii kana kabiroo waliin ni hirmaanna jedhan. Dubartiin aangawaatuun dhaabbata nagaa Somaaliyaa Ikraan Taaliil dhabamuu ilaalchisee qorannaan jiru erga dhaabbatichi qorannaa geggeeffamu mana murtii waraanaan ittisee booda danqamee jira jechuudhaan aangawoonni mootummaa lamaaf ogeessi seeraa Somaaliyaa tokko dubbataniiru. Dhimma qorannaa sanaa ilaalchisee akka dubbatan eeyyama dhabuu isaanii maqaan isaanii akka hin tuqamne ka gaafatan aangawoonni murtii haqaaf dhaabbata nagaa eejensii mootummaatiin ala qorannaan akka geggeessamu hin eeyyamnu jechuu isaanii beeksisan. Guyyaa aangawaatuun kun itti dhabaman viidiyoon agarsiisus hin argamne jechuun
dhaabbatichi beeksisee jira. Aangoonni murtii haqaa akka jedhanitti dhaabbatichi kan nagaa qorannaa ofii isaanii geggeessa. Faaraan waxabajjii 26 ganama sa'a 8:03 irratti waajjira haadhoo kantiibaa nagaa biyyattii keessaa ba'anii gara mana ofiitti deemaa turan. Erga sanaa qabee as buuteen isaanii hin beekamin jira. Kompiitarri, laaptaappii fi bilbilli isaaniis hin argamin jira. Magaalaa Naayijeeriyaa guddicha naannoo bu'aa bahii qabu keessatti biilsi gamoo 21 qabu diigame yoo xiqqaate namoonni 3 yoo du'an kanneen 10 ol ta'an as buuteen dhabame jechuudhaan kanneen ijaan arganiif aangawoonni dubbatanii jiran. Hojjetaa ijaarsaa kan ta'an Eric Tate innaa gamoon sun caccabetti yoo xiqqaate namoota 100 ta'antu achi hojjetaa ture jedhan. Isaaniif obboleessi isaanii kanneen balaa sana jalaa miliquu danda'an keessaati. Gamoo dheeraan kun akka kufuuf sababaan maal akka ta'e battalan beekamin malee garuu haalawwan akkasii sababaa hojii ijaarsaa dadhabaa ta'een mudata. Taajjabdoonni akka jedhanitti seerri ijaarsaa hojiirra oolchuun kan Naayijeeriyaa keessaa dadhabaadha. Komishinarri poolisii Leegos Hakeem Odumoosu namoonni du'uu mirkaneessanii garuu kanneen irraa oolan namoonni 3 caccabaa gamoo Ikooyi jalaa wixata kaleessaa baafamuu mirkaneessaniiru. Aangawoonni innaa bakka balaan sun dhaqqabe ga'an jamaan gamas ture namoota baraaruun gamoon sun erga cabee sa'aatilee hedduu booda jalqabame jechuudhaan aarii isaanii mul'isaniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Of wareegdota dabalatee gareen namoota meeshaa waraanaa hidhatanii hospitaala waraanaa Afgaanistaan guddicha haleeluudhaan yoo xiqqaate namoota 15 yoo galaafatan kanneen biroo hedduu madeessanii jiran. Aangawaan nageegumsaa Taalibaan tokko eenyummaa isaanii utuu hin beeksisin namoonni du'uu beeksisanii jiran. Dhaabbati oduu Afgaanistaan kanneen ijaan argan tuquudhaan akka gabaasetti weerara sana booda Daa'eshtu jira. Dhaabbati kun maqaa naannoo sanatti ISIS kakonyaa Khoraasaan keessatti hidhata qabu fayyadaman ibsa itti dabalaa garuu kennine. Oduun galgala kanaaf qabu kanuma. Kan hordofaa jirtanii sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Oduudhaa fi tuujubee galateeffachaa amma immoo gara gabaasaalee keenyaafanitti ceenaa nu wajjiniin tura. Yaa'ii mootummoota gamtoomanii dhimma jijjiirama qilleensaa irratti xiyyeeffate biyya Iskootlaand magaalaa Glasgow keessatti gaggeeffamaa jiru irratti pirezidaantii Yuunaayitid Steetsi Joo Baayiden biyyi isaanii gara yaa'ichaatti deebi'uu ibsaniiru. Akkuma kanaan pirezidaantiin duraanii Doonaald Tiraamp tarkaanfii fudhatanii turanii fi dhiifama gaafachuu isaaniis ibsaniiru. Jaallanneen dhimma kanarratti gabaasa qopheessite qabdi. Walgahii tokkummaan mootummootaa waa'ee qilleensa naannoo irratti Glasgow Scotland keessatti gaggeeffamaa jiru irratti baandiin uffata aadaa biyya Scotland uffatanii mormaa ol immoo fakkii hoogganoota addunyaa kaa'atan agarsiisan dhiyeessan qabsaa'onni waa'ee qilleensa naannoo calliinsaan ilaalaa turan. Biyyoonni dureeyyiin kanneen faalama qilleensaa hordofsiisan gama hanqisuun hatattamaan tarkaanfiin fudhannee jedhan. Hojii gaggeessaa waliigalaa kan Oxfam Daanis Siriskaandiraa akka jedhanitti. There they are in a hot air band in Glasgow. What we need is action. Kunoo baandii hot air jedhamu kan Glasgow ilaalaa jiran kan nuti barbaannus tarkaanfiin akka fudhatamudha jedhan. Pirezidaantiin United States Joe Bidenis isuma kana waadaa seenan. We'll demonstrate to the world the United States is not only back at the table but hopefully leading by the power of our example. United States deeggarsa ishee laattu marii gaggeeffamu irratti qofa otoo hin taane humna qabduun fakkeenya qooda hooggansaa gama hojiin akka qabaattu addunyaatti agarsiifnaa jedhan. United States bara bulchiinsa Trump marii waa'ee jijjiirama qilleensa addunyaa irratti hirmaachuu dhabuu isheef gadduu isaanii Biden ibsanii jiru. Bulchiinsi United States inni darbe waliigaltee Paariis keessaa ba'uusaaf dhiifaman gaafadhaa ka jedhan Biden kanaaf jecha booddeettaaf ne jirraa jedhaniiru. Faalamni qilleensaa akka hamaatti kan isaan miidhe biyyoonni guddataa jiran biyyoonni dureeyyiin faalama qilleensaa dhabamsiisuuf gargaarsa maallaqaa kennuuf waadaa seenan kan waggaatti $100 biliyoona kennuu san akka hojiirra oolchan barbaadu.
Waggaa 3 booda jechuun bara 2024tti waggaan doolaara biliyoona 3 kennuuf ka jiran ta'uu kan ibsan Baayiden kunis faalama qilleensaa dhabamsiisuuf kan oolu ta'uu ibsaniiru. Garuu kana gochuu danda'u yoo ta'e hin beekamin jira. Waaltaa Strategic and International Studies jedhamurraa Rachel Elehus akka jedhanitti. I'm unclear whether he has this, is the backing of Congress to provide assistance to developing countries in meeting climate goals. Biyyoonni guddataa jiran faalama qilleensaa dhabamsiisuuf kaayyoon lafa kaa'atan fiixaan baasuuf Baayiden maallaqa jedhan kana kennuuf deeggarsa koongiraasaa ni argatu yoo ta'e anaaf ifa mitii jedhaniiru. Walgahii kana cinatti Pireezidaant Baayiden gita isaanii kan Indooneeshiyaa Joko Widodo waliin kan dubbatan yoo ta'u dhiibbaa Chaayinaan geessistu lafti itti dabalaa jiru Indooneeshiyaa ta'uun beekamaadha. Hoogganaan Indooneeshiyaa kun baatii dhufu jechuun muddee keessa pireezidaantummaa biyyootii dureeyyii G20 jedhamanii Xaaliyaanii harkaa fudhachuuf jiru. Galatoomii jaallanne. Mootummaan naannoo Oromiyaa jiraattonni naannichaa humna namaatiinis ta'e qabeenyaan akka humna ittisa biyyaa wajjiniin dhaabbatu waamicha godheera. Karaa biraatiin paartiin Izemaa miseensonni isaa fi hooggantoonni waamicha dhimma birmadummaa biyyaatiif akka qophaa'an waamicha godheera. Tsahaay Daamxoo qophii kanarratti gabaasa qabdi. Waggoota 3 dura gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay qabsoo qeerroo Oromoo fi uummata biyyattiitiin siyaasa giddugaleessaa keessaa baheeraa kan jedhan dubbi himaan mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Haayiluu Addunyaa gareen kun har'as Itoophiyaa diiguudhaaf ifaajaa jira jedhan. Kanaaf qeerroof qarreen Oromoo jiraattonni naannoo Oromiyaa waan qabanii fi kallattii hundaan raayyaa ittisaa cina dhaabbachuu qabu jechuun ibsaniiru. Obbo Haayiluu Addunyaa dubbi himaan mootummaa naannoo Oromiyaa. Mootummaan itti fufiinsa biyya keenyaa mirkaneessuudhaaf waraana juuntaan birmadummaa biyya keenyaa irratti fi tokkummaa biyya keenyaa irratti diiguudhaaf gaggeessaa jiru qolachuudhaaf uummanni Oromoo lukkuudhaan hanga lubbuutti wareegama kaffalee injifannoo argate kana mootummaan naannoo Oromiyaas akkuma kaleessa juuntaa giddugaleessa siyaasa biyyattii irraa buqqise ajjeechaa isaarrattis awwaala isaarrattis hirmaannaa akka taasisuu fi kanas akka milkeessuuf waan qabu hundaan meeshaa qabu hundaan qabeenya qabu hundaan bilisummaa argate kana eeggachuu qabaa kan jedhu irratti kan fuulleffatedha. Gareen adda bilisa baasaa uummata Tigraay Itoophiyaa diiguudhaaf imalaa jira kan jedhan obbo Haayiluun uummanni naannoo Oromiyaa kanaan duras deeggarsa barbaachisu raayyaa ittisa Itoophiyaatiif gochaa tureera jechuudhaan bakka jirutti hawaasni nageenya ofiif qeesaa eeguudhaaf qindoominaan hojjechuu qaba jechuudhaanis eeraniiru. Gaachana sirnaa jenneef ganda hundumaatti uummata leenjifnee uummata kumaatamaan lakkaa'amu ganda tokko keessaa sadarkaa nama 500tti leenjifnee jechaadha. Gaachana sirnaa jenneetu namni akkamitti akka ofittisu odeeffannoo akkamitti akka walii dabarsu qaamolee nageenyaa wajjiniin akkamitti akka hiriiru kan jedhu hunda leenjifnee hojiitti bobbaafnee jira waan ta'eef caasaadhuma sanaan namni isaa qeesaa naannoo isaa akka eeggatus qaamolee nageenyaa wajjiniinis immoo hariiroo gaarii akkaataan itti qabaatu dirisineet hojjechaa jirra. Ammas bifuma sanaan qeesaa akka eegu naannoo isaa akka eegu fuula haaraa akka to'atu. Paartiin Izemaa gama isaatiin waamicha mootummaan naannoo Oromiyaa uummata naannichaatiif taasise fudhachuun deeggartoonni miseensonnii fi hooggansa paartichaa kan naannoo Oromiyaa keessa jiran waamicha kanaaf deebii madaalu ni kennu jechuudhaan ibseera. Obbo Naatnaayil Fallaqee hoogganaa sabquunnamtii paartichaati. ህወሓት እያደረገ ያለው እንቅስቃሴ የሀገራችንን ህልውና አደጋ ውስጥ የከተተበትና ከፍተኛ ደረጃ ላይ የደረሰበት ወቅት ላይ ነው የምንገኘው። አቡት ሶቺኒ ታሳጅሩ ብርመዱማ ኢትዮጵያ በቋማ ኬሰ ከንገልችላ ከናፍ አመለሉ ጌጌፈማ ጅሩ ናኖ አማራ አፋሪቲ አተው መሌ ረኮን አመ ኬሰ ሴነሜ ጅሩ ጉቱማ ኢትዮጵያ ረቱ አንቴፍ waan hunda dursi kennamee fi birmadummaan biyyattii kabajamuu qaba. Kanaaf ibsi mootummaan naannoo Oromiyaa baasee kan yeroo isaa eeggatedha jennee amanna. Nutis deeggartoota miseensotaaf hooggantoota keenya hundaaf ergaan nuti dabarsineef haala amma keessa jirruun
dursa biyya keenyaaf kennuu qabnaa adda durummaan hiriiruu qabnaa kan jedhudha. Obbo Naatnaa'el itti dabaluudhaan qaamoleen miidiyaa hawaasummaa irratti odeeffannoo sobaa maxxansanii fi tatamsaasan irratti tarkaanfiin seeraa fudhatamuu qaba jechuunis hubachiisaniiru. በተለይ ሐሰተኛና አደናጋሪ መረጃዎችን keessumaa odeeffannoo sobaa fi hawaasa burjaajessan kan tamsaasan akka jiran ni beekna. Walumaa galatti birmadummaa biyya keenyaa gaaffii keessa kan galchu sochiin garaagaraa jira. Qaamoleen kunneenis kana raawwachaa jiru. Garuu kun fudhatama hin qabu. Namoota gocha kana raawwatan irratti tarkaanfii seeraa fudhatamuu qaba. Hawaasnis odeeffannoo dhugummaan isaan mirkanoofne tamsaasuuf naannessuurraa of eeggachuu qaba. Akkasumas namoota odeeffannoo kana qoodan saaxiluun akka tumsu gaafanna. Gama biraatiin murtee mootummaan naannoo Oromiyaa dabarse irratti yaada akka kennaniif kan gaafanne itti gaafatamaan waajjira paartii koongirensii federaalaa Oromoo obbo Xurunee Gamtaa yeroodhaaf ibsicha irratti yaada akka hin kennine eeruudhaan Itoophiyaadhaaf furmaanni marii biyyoolessaa kan qaamolee hunda hirmaachise ta'uu kan kanaan dura paartiin isaanii ibsaa turerraa yaada adda akka hin qabne eeraniiru. Gabaasa sagalee Ameerikaatiif Tsahaay Daamxoo Finfinneerraa. Galatoomii Tsahaay hordoftoota keenya amma immoo gara qophii keenya torbaniitti ceena waa'ee uummata Oromoo kana beektu laata. Uffanni aadaa Oromoo dhiyeenya kana heddummamaan baratamaa deemaa jira. Ogeessonni hojii kanarratti hirmaatan immoo kanaan dura uffata aadaa Oromoo kana keessumaa magaalaa guddittii biyyattii keessatti uffachuunis ta'e gurguruun rakkisaa akka ture dubbatu. Uffanni kun babal'achaa adeemu malee garuu ammas qorannoo irratti hundaa'ee waan hojjetamaa hin jirree fi rakkina qabaa jechaa jiru. Biiroon aadaa fi turizimii Oromoo immoo Oromiyaa dhimma kana irratti fala qabaa jechaa jira. Daawit Galmoo gabaasa itti aanu qopheesseera. Biqilaa Gammachuu as Finfinnee naannoo Muujjaa yookaan Shiroo Meedaatti dukkaa uffata aadaa erga banee ganna 10 darbeera. Duraan hojii kana asitti hojjechuun ulfaataa ture jedha. Akka ammaa haala amma keessa irraa fudhatama bal'aa argatee uffannaa yookaan immoo uffata uffatanii mana mootummaatti hin galanii illee amma ta'e kanaati miti. Hojii gootettee yookiin immoo kana uummatni dhugumaan irraa bitattee yookaan irraa fudhatee boorittiin biizinasa keessa galattee waa yaadduun turre jechuudha hojiin kun. Uffachuu kana tolallee kennineera nama barsiisuuf. Yeroo sana gaa uummata waggaa uffatee ba'u uummata huccuu kana uffatee gadi ba'utti huccuu aadaa Oromoo uffattee yookaan immoo ulee abbaa bokkuu kana qabattee as karaa kanarra deemuurra waraabessa guyyaa saafaa saggootti baattee magaalaa kana keessa yoo deemte hin salphata. Kun dhiibbaa ture yeroo sana jechuudha. Amma ayyaana Irreechaa cidhaa fi ta'eewwan adda addaa irratti uffati aadaa Oromoo baratamaa dhufee jira. Biqilaan kana yeroon argu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama jedha. Dhugaa jiru sitti muudhaa fi baay'ee gammachuu daangaa hin qabnetu nutti dhaga'ama. Maaliif dhiibbaan kaleessa dheengaddaa dhimma aadaa kanaan nurra ture baay'eedha. Yeroo isin jedhu itti reebamne, itti rukutamne, itti madoofne har'a galuu garuu sadarkaa kanarra ga'ee ija keetii waan itti dadhabde tokko waggaa argitu gammachuun isaa dhuguma sitti muuf si boossisa. Malee gammachuu akkasumaan ibsitee darbituutii miti jechuudha. Biqilaan ammas dhiyeessi uffata aadaa Oromoo hanqina hedduu qabaa jedha. Isaan keessaa tokko meeshaan dhiyeessa uffata aadaaf qophaa'u dhabamuu darbees nama duudhaa saba kanaa beekuun qophaa'uu dhabuun rakkoodha jedha. Inni biraa immoo dugda duuba qorannoo uffata aadaa godinaaleeti. Dudduubeensaa ammallee karaa gama warra huccuu aadaa hojjetaniin illee gama aadaaf turizimii Oromiyaan illee hin hafata hin barbaachisas. Yoollee nuti warri dhimma hojii kanaatti bobbaane deemnee wanta kana qayyabachuullee hin dadhabna ta'e warri aadaaf turizimii illee nu cina dhaabbatanii meeshaan arsiin dur itti fayyadamu kana fakkaata. Fakkeenyaaf amma arsiin kun amma xuunxoota argitu kun baay'ee isaa arsii fayyadama. Boraatiin tan argitu kun muka duwwaadha. Kun amma naannoo Karrayyuutti baay'ee beekamaadha boraatiin. Kun amma achumarraa dhufeetu itti nama fayyadamaa irra malee gama aadaaf turizimii iddoo kun hundumtuu arsiin akka itti fayyadamaa ture, Wallagga akka itti fayyadamaa ture, Shawaa keessa waan akkasii ture, Harar waan akkasii qodaa akkas jedhamu qabata kanatti aannan unata jedhamee hodoo lafa kaa'ame
dhaloota ta'anu dhaloota nu booddee jiraniif ergaa guddaa ta'a. Dargaggoo Obsaa Caalaa jiraataa magaalaa Bishooftuuti. Innis hojii uffata aadaa Oromootti erga seenee ganna 2 darbeeraa jedhe. Hir'ina hojii kanarratti argesi akkasittiin dubbata. Waan ammayyeessuudhaaf jedhame boca isaa sanarraa fudhatameet boca isaa ilillaan hojjeta. Ilillaan akkuma kana dura siin jedhee mallattoo wal hormaataa dubartiiti. Kun bokkuudha miti. Bokkuun kun yoo laalte amma inni kun qaama wal hormaataa dhiiraati. Bokkuu dhiira qabata malee dubartiin hin qabattu. Akkasumatti dhiirris mallattoo saalaa dubartii sanaa uffataan hodhisiifatee yoo deemu argita. Waan hin godhamne jechuudha. Sun immoo safuu cabsuudha jechuudha. Warra uffatu caalaa sana kan safuu cabsaa jiru warra uffata sana hojjetu. Obbo Mootummaa Asaffaa Waajjira Aadaa fi Turizimii Oromiyaatti Direektarii Direektoreetii Misooma Industirii Aadaa fi Aartiiti. Dursa Biiroon Aadaa fi Turizimii dhimma uffata aadaa kana gabbisuudhaa fi dhaabbata takka hundeesseera jedhu. Dhaabbata oomishaa fi gurgurtaa meeshaalee aadaa kan jedhamudha. Biiroon keenyi damee qorannoo aadaa irratti kan adeemsisu jira. Isaan immoo dhimma kana addaan baasanii isa kamtu isa kamirratti akka sirriitti hojjechaa jiru akka hin jirre kan ittiin cheek godhan mekaanizimiin hin jira. Akkuma barbaadetti akka kanaan dura akkan oomishamu otoo hin ta'in akkuma godinaalee aadaa keenya akka kan Harargee, kan Gujii, kan Booranaa, kan Arsii, kan Wallaggaa, kan Shawaa dabalataan kan Walloollee yoo ta'e isaan kana bu'uurri kalara isaanii maal fakkaata? Meeshaan ittiin oomishamu maal fakkaata? Yeroo kamiif akkamitti oomishamu? Erga oomishamanii booda immoo tajaajila maaliif hojjetamu kan jedhu sana addaan baasee qorateetu inni kun garuu akkuma jirutti isuma duraa sana qofaa otoo hin ta'in bu'uura isaa otoo hin gadhiisiin gara fuulduraatti haala inni biizinasii keessa galee guddachaa deemuudhaanii fi akkasumas immoo sona uummata keenya ittiin ibsuu danda'uutiin dhimma kana gara fuulduraatti akka raawwatamu kan raawwachiisuu fi raawwachaa kan hojiirra oolchu ta'uu isaati. Kunis immoo kanaaf haala kan kaa'u ta'uu isaati dhaabbanni hundeeffamu kun. Akka obbo Mootummaatti gamoon ijaarsa dhaabbata oomishaa fi gurgurtaa meeshaalee aadaa Oromiyaa Finfinneetti ijaaramaa jiru ganna 2 keessatti xumurama. Dabalataan dhaabbatichi maamiltoonni haala salphaan uffata aadaa Oromoo argachuu kan dandeessisuudha jechaan dubbatanii jiru. Gabaasa Sagalee Ameerikaaf Galmuu Daawit Finfinnee. Galatoomii Galmoo Daawit haalli qilleensa ardii Afrikaa bakkeewwan addunyaa kamiin iyyuu caalaa yeroo hammaa baay'ee ho'aa deemaa jira. Ho'i kun immoo akka rakkina guddaa hin fidin dhaabuudhaa fi gargaarsi maallaqaa fi teeknooloojii akka barbaachisaa ta'e karaa adda addaatiin waamichi godhamaa jira. Gabaasa Liisaa Shilaayinii qopheessite jaallanneen akka ittaanutti qindeessiteetti. Ardiin Afrikaa uummata addunyaa keessaa harki 17 kan keessa jiraatu yoo ta'u garuu haala faalama qilleensaa hordofsiisan gama hanqisuun itti gaafatama harka 4 qofa qabdi. Gabaasni bahee akka agarsiisutti rooba cabbii fi ho'i qilleensaa dabaluu fi haalli qilleensaa naannoo hamaa ta'uun rakkoolee jijjiirama qilleensaa irraa maddaniif addunyaa kan mudatan ta'us rakkoon kun Afrikaa keessatti irra deddeebi'ee haala jabaan kan mudatu ta'uun ibsameera. Barreessaa dureen jaarmayaa meetirooloojii addunyaa Peetaarii Taalas akka jedhanitti waggaa darbee balaa gurguddaa 700tu Afrikaa mudate. Isaan kana keessaa walakkaa caalaan lolaa bishaanii uumamaniin yoo ta'u 6 keessaa harki tokko balaa obomboleettii hamaa fi caamarraa mudatee jedhan. We have seen almost 100 million people who have suffered of food insecurity and they needed humanitarian assistance and the combined effects of conflicts, climate hazards, and especially this COVID-19, they have been contributing to the increase of 40% of food insecurity. Uummata miliyoona 100 ta'an kanneen wabii nyaataa dhabuun rakkatan
kan argine yoo ta'u gargaarsa dhala namaatu isaan barbaachisa. Kana malees walitti bu'iinsaa fi faalama qilleensaa keessumaa dhukkuba COVID-19 walitti dabalamuun hanqina wabii nyaataa gara harka 40tti ol guddisee jedhan. Gabaasni dhaabbatoota hedduun haala qilleensa naannoo Afrikaa keessaa bara darbee jechuun 2020 keessaa ilaalchisuun jaarmiyaa meteoroloojii addunyaa waliin qindeessuun qopheessan kun koomishina gamtaa Afrikaa fi dhaabbatoota tokkummaa mootummoota adda addaa biraa gargaarsa argatee jira. Gabaasni bahe akka jedhutti waggootii darban 30f kutaalee Afrikaa adda addaa keessatti ho'i qilleensaa argame isa waggootii 30 sana duraa keessa tureerra jabaadha. Waggoota darban 30 keessatti Afrikaan lafaa fi galaana irratti ho'i qabaataa turte walitti dabalamee kan addunyaa iddoo biraarra ariifataa ture jedha gabaasichi. Roobni heddummaachuu fi lolaan bishaanii mudachuun fakkeenyaaf kutaa saahil sulula dhooqaa fi lafa gajjedhaa Kalahaarii keessatti mudatee jira. Yeroo wal fakkaataa keessatti qilleensi gogaan handaara galoo galaanaa Giinii fi iddoo biraa kan mudate yoo ta'u Madagaskar keessatti immoo caamni mudate rakkoo gargaarsa dhala namaa uumee jira. Taalaas akka dubbatanitti galaanni guutuunsaa dabalaa deemuun magaalaalee Afrikaa kanneen handaara galaanaa sodaatti uumee jira. Fakkeenyaaf magaalaa diinagdee kataate Lagos kan Naayijeeriyaa akkasumas waaltaalee maallaqaa kan Afrikaa sodaachisee jira. Gama kaaniin jijjiiramni qilleensaa Afrikaa bahaa keessaa cabbiin baqee akka dhabamu gochaa akka jiru Taalaas ibsanii itti fufuudhaanis. 3 African glaciers, Mount Kenya, Rwenzori and Kilimanjaro, and you can see that there has been major loss of the sea ice area and also sea ice mass, and if the current trends continue, we won't see any glaciers in Africa in 2040s. Iddoon Afrikaa keessatti kun itti ta'e tulluu Keeniyaa, Ruwenzorii fi Kilimanjaro irratti yoo ta'u galaanni cabbii qabaachaa turanis dhabamaa kuusaaleen cabbii turanis baqaa deeman jedhan. Haalli akkasii amma jiru itti fufnaan bara 2040tti jechuun waggoota 19 booda cabbii tokkoyyuu Afrikaa keessatti hin arginuu jedhaniiru. Gabaasa koomishinni gamtaa Afrikaa baase biyyoota Afrikaa kanneen uffee Saharaa gadii keessatti kana sirreessuuf doolaara biliyoona 30 hanga biliyoona 50 barbaada. Ta'us garuu waa gochuu dhiisanii taa'uun gatii kana caalaa nu baasisaa jedha gabaasni ba'e. Waggaa 9 booda jechuun bara 2030tti uummanni akkaan hiyyeeyyii ta'an miliyoona 100 fi miliyoonni 18 caamaa fi ho'a hamaarraa kan ka'e rakkachuuf jiru. Kana malees jedhan biyya ofii keessatti manaaf qe'ee gadhiisanii godaanuun akkasumas biyyaan ala baqaaf deemuun itti fufnaan bara 2050tti oomishni gada deemaa buluudhaan inumaa harka 3 akka gadi bu'u taasisaa jedha gabaasni ba'e.